Hooggantoonni gurmaa'insa uummataa magaalaa Finfinnee 550 adeemsa kenna tajaajilaa fi raawwii gurmaa'insa uummataa bara 2011 fi karoora gurmaa'insa bara 2012 magaalichaa irratti guyyaa lamaaf magaalaa Adaamaatti mari'achaa turaniiru. Bara 2011 keessa magaalaa Finfinneetti gurmaa'insa gaaffii jiraattotaa deebisuu danda'u gaara haga dagaatti diriiruun bu'aaleen gurguddoon argameeras jedhameera. Waldaaleen dargaggootaa fi dubartootaa magaalaa Finfinnees riifoormii akka biyyaatti eegalame bu'uura godhachuun ilaalchaanis ta'e gurmaa'insaan of fooyyessuun hojii keessa galuunis akka cimnaatti ka'eera. Hojiin tola ooltummaa magaalaa Finfinneetti bara 2011 hojjetamaa tures agarsiiftuu milkaa'ina kanaa ta'uunis maricha irratti ka'eera. Xumura marii kanaa irratti argamuun kallattii hojii bara 2012 kan kennan kantiibaan itti aanaa magaalaa Finfinnee injiinar Taakkala Uumaan uummanni gaaffii hedduu qaba. Kaayyoon hoggansaa immoo uummata tajaajiluudha. Kanaaf ammoo gurmaa'insa maqaa irra darbee jireenya jiraattota magaalittii jijjiiruu ijaaruun murteessaadha jedhan. ከመንግስት ማግኘት ያለበት አገልግሎት ማግኘት መቻል አለበት። ጋፊን ጅራቶተ መጋላ ፍንፍኔ ተኮፍ ተኮ እንስ ተጃጅለ ሞቱማራ አርገቹ ቀቡ አርገቹዳ ከነ ጋፊን ኢጆ ጅራቶተ ከናፍ ከሮር ኬኘ ጉዳን በረኩ መለማፍ ኩዳለማ ጅሬኘ ተኮን ተኮን ጅራቶተ መጋላ ኬኛ አከጅጅረሙፍ ከነ ተጃጅለ ኬኛ ካንካናን ዱራራ ጭምስኔ እተዴሙዳ Waldaaleen dargaggootaa dubartootaa fi hoggansi magaalaa Finfinnee hundi gaaffii fi rakkoo jiraattotaa haga nama dhuunfaatti jiru furuuf kenna tajaajila si'ataa kennuu akka qaban kan dhaaman injiinar Taakkaleen hojiin magaalaa Finfinnee keessatti eegalame cimee itti fufas jedhan. Addis Ababaa jee Itoophiyaa musoosoodha. Maa'ekanneen. Finfinneen giddugalaaf utubaa Itoophiyaati. Wanti hundumtuu Finfinneerraa eegaluu qaba jenna. Yeroo kana jennu kiiloomeetira isaa qofa miti. Nageenyi tokkummaaf ijaarsi biyyaas Finfinneerraa ka'uu qaba. Kanaaf hojii riifoormii fi gurmaa'insa keenyaa cimsinee hojjechuun hunda keenyarraa eegama. Hirmaattonni waltajjichaa dubbisnes riifoormiin kantiibaan itti aanaa magaalaa Finfinnee injiinar Taakkalaa Uumaan eegalaman bu'aa argamsiisaa jiraachuu himuun kallattii kenname hojiirra oolchuufis qophiidhaa jedhan. አዲስ አበባ ምክትል ከንቲባ ከኢንጂነር ታከለ ኡማ ጋር በርካታ ስራዎች የተሰሩበት ሁኔታዎች አሉ። ከንቲባን ኢትያና ማጋላ ፍንፍኔ ኢንጂነር ታከላን እርገውጂ የገለኒ ወጋቶ ኮከሰቲ ኦጂለሬዱን ኦጅታሜ ከሱማ ገመተጃጅለ ተሎልቱማፊ ከንንሰ ተጃጅለ ረቲ ኦጂን ኦጅታሜ ፈክኛ ከንተውዳ ጃጅለ ኡማታት ረትስ ገይን ሳንተ በተን ጉዳዳ ከናፍ ከነረቲ የፈኔ ሆጀቹ ወርባች ሰከንጀዱ ከለቲንታይ ኩኒ ከለቲ ጥየፈኑን ኦጅታውን ቀው የነበሩ ድክመቶች ለቀጣይ እንዳንደግማቸው አንቅናሌ በረደርቤ አከረንዴብኔፍ ሚረን እንደንዳ አጀዱን አከወጀኑ ነነብደዳ ያንዳንዱ መስራ ቤት የሚሰጥበት ያግልግሎት አሰጣጥ ስራት ከለቲ ከነመን ተኮን ተኮን ማነውጂ ከነ ተጃጅላ ረት ጥየፈኑን አከወጅተንዳ ከነምልከሱ ፍሲ ጉርማይንሲ ዋንጅሩፊ ኒምልካ ዘዲታን አብደዳ